وفي أمارة برا إيراتوري بوريسوف كاملي سوچو أنيرتي موتمان تركان في أكفرتو فرماتون نيكوبي مريف مربا غافتن غباسا أودا لكيسا كومي بلاي أكتانت إيستي عريرو في توكمان أمة أورومو في أمارا وقوت الإراف سبان أمنتان أكسمس غرا غروم ماجرون أسو إندان جنفمين دود آلي وليف قدتشا قدا في غمتشو ولين دبرسا كان تريدا عريرو سورة تكفيني باية نما غمتشو سورة تريد فاكينيو فأنا نهدا إمان تاني أمني أمارا دسير رادو في نانو دسير رادو في نانو غموجي أورومو كيستي hoji sa hoji tete hoji guyane gitete kabenye kabosun tukamin afan wallaleyote harka wali gale wolin jira cha turate oso saba wolin kodin oso munti wolin kodin jechu bakka to kotti tane biye kana arraga gane salam gone wajin kotanne wajin gashine wajin tifanne wajin horre wajin bulu turre amara na oromo ngidi abro yete ummani oromo fi amara wajin jira cha duga welfuda kan jira teda kanafu amastokkum garafu le dras tokotaye ittefufna wede fitu mandun nqatlalen ummani kun kan wonni santi betokoti malfi kan adde bahu hindande nyduru kan hariro ummata satin kan walin jiratu kan walira da sheka walira dahe waliti soddome walin jiratu walin bishan orbusa obase qulubisa kan ogata isa kan obase kan walin jiratu kan gabaya walideme waliif buhe waliif gadde ka walin jiraatu tureyechu haa ta'u malee yeroo dhiwaa sitti qaamuleen fedhii siyaasaa qabanii fi kaayyoo ummata lamaan kan walitti boosuu kaayyafatan yemmuu socho'an ni mul'atu ummanni oromoo fi amaaraa walitti bu'uuf kaayyoo hin qabu kan jedhan hirmaattonni qophii mariif marabbaa rakkoon amma mul'achaa jiru kun rakkoo siyaasaati jedhu walitti bu'iinsi ni jira sirriidha suni waayee sabaaf sabaaf osoo hin taane dhimma dhuunfaa irratti namoonni keessa keessa walitti bu'aniif jaarsummamaan araarama maasuraati inni ammaa kun immoo maal yoo jenne dhimma siyaasaati walitti bu'iinsa dhimma siyaasaati ummanni keenya oromoos tahee amaaras tahee walitti bu'uufis kaayyoo hin qabu jireenya waliin jiraachuu baay'ee qabu baay'ee wal fuudheer ilmaan walirraa horeer eeshummaa walii taheer abbeerawwan walii taheer gin aandaandi xiqin fallaagii garuu qaamoleen faayidaa barbaadan tokko tokko siyaasaanis ta'ee ilaalcha hin taaniin jaalala ture sana booreessuuf tokkummaa ture barleessuuf kan yaadan jiru yenabbaroon aandinnati lamaabbalaashatu miyaasibu aandaandi sowocha ixafu wajjin in jiraan wajjin nyaatuu san dhiibne qixxaa takka wajjin kutannee nyaa cirqee takka keessa aannan dhumneetu agalgilii takka keessa nyaatuu ture kuni akka nu deebi'u hadaraa sinitti kenna gargari wanni nu godhuu jiru bolotikaadha maali nuyi kan nu fixaa jiru botolikaadha botolikaa keessa abbaan qabeenyaa fi abbaan aangoo galeeti kan nu hin miidhamaa jirru jechuudha qaamolee fedhii dhuunfaa isaanii guuttachuuf ummata walitti buusaa jiran kana irrattis mootummaan tarkaanfii akka fudhatus dhaamsa isaanii dabarsaniiru bolotikaa kana irmijaa maaliif itti fudhanneedha mootummaan naannoo mootummaan keenya irmijaa fudhate manguddoo teenyaa wajjin deeme manguddoo amaaraatis qabate kan oromootis qabate yaada finxaalanyiin nurraa haa dhaabuun jedha tagabiin irmijaa mawsadin irmijaa kaltawasadi sawa ayiqaxxaa maayimaar tarkaanfii barbaachisaa taasisudha tarkaanfii fudhatamu baannan namni hin baratus hin adabamus kaanis faayidaa sana barbaachaa itti fufaa deema akkuma beekamu ummanni amaaraa fi oromoo wajjin nyaataa waliin dhugaadha kan jiraate kun kan beekamudha sana barsiisudha tawaaldoo yenoora nau እንግዲህ የምናቀው ነገር ነው ያንን ማስተማር ማሳየት ኡመን ኦሮሞ ፈማራ ወጅን ጉደተ ዋንቴ ወጅን ደረተ ዋንቴ ጉድነ ከነ ከሰቲ ኦሮሞንስ በከደውን ቀቦ አማራስ በከደውን ቀቦ እን ሞልን ድራት ሞትማ አናስቴ ካን ጉድነስቴ ጭምሴ ወጀቹ ቆጤት ካን ይያ ድረው መተገኝ ቡርጃጀሰን ጅራኒ ወረ ቡርጃጀሰን ሰን ካን ገርገር ኢትባፍኔ ኢሳን ደበምሲፍኔ ኡመን ከኝ ወልደገሄ ሃላ ሰኒን aka motuma motuma naka motuma ummani aka ummatati wal kabaje haluma duriti aka jiranu kanan jedu jechu nagenya labs